باية خبيتو تسيبنا خم بيته ما كلا نمني منيتا نمني رفيجرا تسا سجلك يا متي قافات ميديا كان رابدي كراكي سسنا رابدي بقى جتشو دس ننجرو يوم دونا دولي بيتسامني كميو دونا دولي يوم تمانم سو بيتا بكنا كاسي بكنا نجي سارة نمت سلا مولا تسلا نرجع في متي مولا نكون ندمتو مكاكيتني umna keetini malee umna kiyyaanii miti kaleessa akkamitti akkan ture bakka akkamii akkan ture biyaasi mataa kiyya illeen akkan of qaqqabu biyaasi qaamuma kiyya kana muuluma akkan of qaqqabu akkanani bakka kana gahu kana godhe keessa namni tokko see amma lubbuudhaan jiru addunyaa kanarra biyya kamis jiraadhe biyya kamis jiraadhe eessas taa'u baadhee natti tolees akkan baay'ee si jaaladhu dhugaa haadha na dhaltee ol akkas si jaaladhu. Madaana laminu haadha na dhaltee olchin jaaladha baay'ee si kabaja gizee bakka jechuun amma gizee walirraa babbanne kana sirraa fadhee waa dammoon si yaadachuu dhiisee odoon ta'in gizee si kennuun qaba ማለት nama wajjin jirtu sana waan an beekuuf gizee si kennuun qaba sirratti dawwaluu si caqacaqu silan hin barbaanneef malee akkan gizee hundumaa eenyu dhugaa rabbii nama dachee kanarra jiru miti nama lubbuudhaan dhabee dira si caala akkas si jaaladhu naa barii baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajaa jecha si hin qabu gizee hundumaa garuu amma lubbuudhaan jirutti waan biraa osii gochuu dadhabe akkas si jaaladhu barii naa galatu. نوجستي عندي ميرا كي زنقلتي راكون جر لبوتي بيلبيلي ساعة بعدت شيء ما نبجنا نمن نجرو لنبا مناكي يلي نما غاري دا نما كسيتي يچون وانتي جوساني سميتي ياو عمليسا رغودان كيسن انقطقاني بيتاني ميديا كان رتي ولين هند كيسوني بيتان نمني عملا نما تكو خيسا منا هيس خيسا بيكو باتاني لي ديفما keessa beeku baatanillee xiqqoo taatullee hin beetani nama akkasitti firiidamatti nama amanu nama mirga namaa beekuudha wallahi ibsaan nama gaariidha baay'ee maashaallah na so sa'a barbaadde bilbiltullee ati rakkoon jiru bilbiltullee bilbili ati anaaf akka ilmoo kiyyatti silaala si galee ani ijoollee daa'ima baay'ee jaaladha ilmoo hedduu jaaladha bakka ilmooti jechuu tana natti tolaan maaliif akka ta'e hin beekne durumarraa oromoon hin beekti nama hunda ilmooti jee fixee waa baay'ee so saa barbaadde bilbiluu hin dandeessa bilbili yoo fedhe viidiyoo bilbili yoo fedhe waan barbaadde bilbili shira koon hin jiru tole waa fedhee dhugaa dubbachuudha maakii ishee asirratti beeku miti jechuun namoonni tokko social media irratti amala biraan nutti agarsiisu gaafa keessan ni dubbisni garuu nama biraan nutti ta'u keessattuu warri dhageetti gurguddaa kun garuu maakiin keessanis dhaqee dubbisi keessanis dhaqee dubbisi ishuma asirratti agartu kana asiinis dubbisi ishuma asirratti agartu kana waa siiluu qabdu filafiiti siilultana dhugaa ani bakka nama bara jireenya kiyyaa keessatti wal bareeni asitti gammade nama kanatti gammadeen beeku akkoon jiru biiftuutiyya wallaa ani sin jaaladha hedduu si jaaladha beektaa bika guddaa akka ati geessuun barbaada hedduu si jaaladha wallaahi laazimna bakka gammachuun kan kiyyoomillee akka ati kuftuun barbaadu kufaatii kee barbaadu akka dhiqattee bireeddee gammadduun barbaada si galee zanaa fataa jeena waan danda'u siimee waan danda'u wal gargaarra sin jeetin jira yaa waanillee biyya baqattuudha so biyya akkasti ifii kiyyaaf bika gaariin jiru garuu alhamdulillah jireenya gaariin jiraadha waan danda'urraa wal gargaarra waan danda'urraa si gargaara namni maqaa kiyyaanis ta'ee uffata bitaa jirtaniifis waa mataa sirreessaa jirtaniif kottee sirreessaa jirtaniif illee ammallee akkasuma godhaa fi akka waan anaaf gootanitti fudhadha beeksisallee warri beeksisa anaaf kennu barbaadan Itoophiyaa silaa jiraatte siif kanina warri naan jettan hundi keessanuu biiftuudhaaf beeksisa kannaa fi isiin akka yoo hojjette animmoo riipoostiin hin godhaa fi beeksisa isiif kennitan isii jajjabeessitan san anillee irratti isiin hin gargaara waan ta'eef beeksisa keessan nutillee isiniif beeksisna biiftuudhaaf kannaa fi beeksisa warri beeksisa qabdan uffata Dubaayils warri jirtan Itoophiyaas warri jirtan maaliif jedhan isiidhaaf beeksisa isin kennitan suni jireenya ofiitti jiraatti
واحد دو يصير أفقد وان تيب غرغاران خراخنا اللي غرغاون دنديسن فولو كما دبلا ما في جاتم يصدق أبدي just في مسا يصير في اللي بيسا كنا بيسستو أتس بيسا بيسي وانا دادرتي فتانية تاي نمني ركتي بيكو ركو حسابون يسن ديبو سيغالي نم ركتي بيكو تي واوند نمني واوند برجولو ما واركونيس كدينا هيسس واركونيس أكاتي جاباتو أكاتي واوند وفرا بيتو سيغول إيجو ركون غافا دفي باي ذا واي ركو ينجبنا ركون غافا دفي أوفسي برسيسا si cimaa si godha akkaati dalagattu si godha akkaati kutattu si godha akkaati khaleessa bikkaa haate beektu si godha akka bikkatti deemtullee beektu si godha yoo garuu gisee hunda rakkoota kan arkin akkuma jireenya gaarii qofa yoo jiraattan gan gaafa rakkoon dhufee hin boochan hin duutan hin dhukkubsattan hin rakka bakka daranuu istiresa keessa seentan garuu nuti ijoollummaa keenyaan illee rakkannee waan beeknuuf rakkoo waan taate ni beekna. Rakkatuuni aynata hedduun jira waan ta'eef kanaafuu hundi keessan waan dandeessan biiftuu gargaaraa. Biiftuun ammallee Duubaay gaafa deemtu sanillee waan irra ga'ee hin beektanii. Miskiina wallaahi biiftuu tan amma ijoolleedha baay'isawee amma hin jarjarti xiqqishoo jarjara qabdii gisee isin waa dubbattanii xiqqishoo aartee fa'aa waa isin hin jechuu dandeessin gan micoon tun xiqqoodha waan isin hubachuu qabdanii haadhaaf abbas hin qabdu. Maybe namni haadhaaf abbaan qabne baay'eetu jira. Namni haadhaaf abbaan qabne immoo nuti amma haadhaaf abbaa waan qabnuuf haadhaaf abbaa namni jaalatu dhabuu hin fedhu miti. Dhabichi suni maal akka ta'e hin beeka jechuudha. Osoo irra hin gahin illee jechuudha waan jaalatuuf. So namni dhabdan immoo hin beektan maal haadhaaf abbaan maal akka ta'e. Micoon tun haadhaaf abbaan qabdu isin immoo Oromoon haa isiidhaaf haadha abbaa taatanii waan dandeessan kophees bittaniif fooxas bittaniif. Waan dandeessan gootanii fi gargaara kanuma kanaan bira dhaabbadhaa isin hinjaa isin haadha abbaa ta'aa fi isin obboleeyyan ta'aa fi micootan bira dhaabbadhaa wallaahi garaa nama balleesti wallaahi biiftuun nama gaariidha wallaahi uummata wal bira dhaabbadhaa jabeessaanii akkasiifitti dhiyeessaa jechuu barbaade yoo balleestee illee gorsaan arrabsinaa naa galatoomaa waan dhaggeeffattaniif. Yaa maakuush akkasii anmoo yeroo sapiraayisii singoodhaa yoo rabbi guyyaa 5 guyyaa 6 booda sapiraayisii guddaa tokko jiraanna waaqayyo keessu ergit dubbachuu ስለን barbaadneef gini ባሌም ቢያላት እንጂ ማና አባታናት ቆይ ልንገራችሁ ነው ሄድባታለሁ የወልደ የኢቴች ዲሊቨሪ አንደኛ አመት ማክበሪያ ቀን ላይ ማለት ነው ማናት ልጅቷ ገኒ ለነግራችሁ ነው ስሙኝ ደግሞ የለበሳችሁ ልብስ ማለት ነው ይሄን ነው የሚያክለው እዚህ ጋር እሱ ደግሞ አይወድም ሲጀምር ራቁታን የምትሄድ ሴት አይወድም ራቁታን የምትሄድ ሴት ማኔር ብደቅን ሴት አይወድም እሱ ሲጀምር ለዚህ ነው ያገባኝ ውዴ ከሁሉ ማለት እና እዚህ ጋር ነው ለብሳ የነበረው እዚህ ጋር ማለት ነው እና አጭር ነው ከዛ ስልኳን ሰጠችኝ ብላ ማለት ነው እኔማ አለቅሽም ባገኘውሽ ኑሮ ማለት ነው ትሰሚኝ ይሆናል ልንገርሽ ስሚ የዛን ሰዓት እዛ ላይ ሆኜ ነግሮኝ ቢሆን ኑሮ የባህርን ውሃ አስቀምሼ ነበር የምመልስሽ እሺ እኔ ሀዊ አታውቂኝም ማለት ነው ኡጋንዳ በተገኙ ኢትዮጵያውያን እኔ ምንም ቃል የለኝም ወላሂ ላዚም ብችልና ይሄ በደንብ ብናገር በጣም ነው ደስ የሚለኝ ግን ንግግር አልችልም ብዙና በጣም ነው ማመሰግናችሁ ሁላችሁንም አላህ ያክብርልኝ ኑሩልኝ በጣም እንደ ቤተሰብ ተንከባክባችሁኛል አመሰግናለሁ አላህ ያክብርልኝ አሁን ጨክኜ ልቆርጠው ነው ወይ ነው እሺ ቀለል ይባላል በጣም ነው የምናመሰግነው እግዚአብሔር ያክብርልኝ እዚህ በነበረው ቆይታችን የእውነት በጣም ጄኒውን የሆነ ኢትዮጵያዊ ፍቅር ነው ያየነውና እግዚአብሔር ያክብራችሁ እናንተንም እግዚአብሔር በሄዳችሁበት ሁሉ የሚቀበል ወዳጅ ይስጣችሁ አሜን እናመሰግናለን ወፈርሻዊ እና ታዲያ የሚቀልቡኝ እንድወፍር መሰለኝ እንዴ ወልዳ የተነሳች ሴት እኮ መወፈር አለባት ካልወፈረች ባልየው አልቀለባትም ነው የሚባለው ስንወፍር ደግሞ ወፈርሽ መከራ ሆነ እኮ አሁን እኔ ካስቼ በወጣ ኑሮ ባልየው ይሄ ተረገመ ልትሉት ነው ታዲያ ላልወፍር ነው ውዴ